Duraan waa hunda wallaahi akkanumaan rabbiin anuma cuqqaale hin shakkine, Aashaas hin shakku, akka obboleettii tiyyatti. Sami Maha أكل. ايوه. مع ماء. ايوه. كل يوم أنت تسوي عجين. فالي ماء اسكبي، زيدي كت شوية، سوي خبزي. تسوي كل هذا مع شرب هذا كله تسوي. لكن لا يشوفوا الناس. Kan beeku an biyya tana keessaa naman beeku firaas keessaa hin qabu. Bulchaallee duraan nagaa wajji jiraachuu turre, xiqqisho qumaashaa kanarra waliin mummufannee, innillee amma garuu isallee dhiiseetiin jira, nu birallee kaan يروح يجلس يشرب ماء بالشارع، كل حاجة بشوفه قدامه يشوف باخذه باكله مثل المجنون، بس أنا اشتي ضروري دواء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hordoftootaa fi kabajamtoota asuutu dhiifama, viidiyoo isin waraabu natti mijaa'u hedduudha. Sheeka birattiin deemuu jira, jaartiin isaa arabanaan jaanii turanii, anilleen afaan arabaa hedduu waan hin beeknee fi viidiyoo takka ni waraaba jee yoo naa mijaa'e akkasiitii. Ammaan tana bakki nan jirtu mana sheekaati, aarisa qabanii gizeen seenee yoo kanaa mijaa'u ta'e viidiyoo isin waraabaa ibsaa dawaa fuudhuuf hin deema. Inshaallah du'aayii godhaa fi isinillee rabbi haa fayyisuu jaadhaati. Akkasuma Hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaa, dhaqeetiin jira. Bakkeen ammaa jiru tuni ol seenee gaama mana reefuu viidiyoo ulaa duratti isin waraabeetiin ture. Kunaa dhaqeetiin jira. Jara isaan godhu jira. Narraan banne, jaartiin isaa araba jaanii hin beekuan. Afaan arabaa hedduu haasawaa waan hin dandeenyeef jara irratti godhutti jira. Duraan irraa baratti hin jirani. Ta akkasiitti ani duraan waa hunda wallaahi akkanumaan rabbiin anuma cuqqaale hin shakkine, Aashaas hin shakku, akka obboleettii tiyyatti ilaala. Manni oloo dheeraadha, imaaraan sun immoo duura jalaati. Mungkin gubbaa fa'aa jiraatu mala, mungkin garuu waajjirsi bakka hundaan iyyaa. Ta akkasiiti arraan tana ani hin himu Aashattillee. Viidiyoo gaduma haa gadhiifamtu adiidha, bas yoo fedhe viidiyoo sanillee gadi dhiisuu gisee fedhetti gadhiisa. Dawaa akkaan godhe godhee ibsaa nyaachisee numaan fayyisaanillee muradheetiin jira, kun karoora kiyyaa. Ta akkasiiti wallaahi Aashaan waan hin taane dalagu jirti, akka nam takka takka dhalaa takka hooma fedhe utaalaan dhiiraa wajjin dhalate waan akkanaa kana hin dalagu. Sheemiin xiqqishoo nama qabuun bareedaadha. Aashaa duraan akka obboleettii jaalatu ture. Ammaan tana olmaa waan addaatiin na dhagahamu jira. Kalaas hedduu takkan itti aare, natti illee ulfaatu jira. Waan hin je'ee himuu wallaalee jechuudha Aashaati. Akkasiiti waan isaan naan jaan ilaalla. Nama mana qarqamu miti, yeroo hedduun barbaadu jira. Hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya, na faana turaa. Ani. السلام عليكم. كيف؟ الحمد لله، شو اخبارك؟ الحمد لله. الله سنتاك. Afaan Oromoo ni beektaa egaa? Hai. Araba jechuun dhagee bara. Haadha manaatiin haati manaa jirtu manaa keessa. Haati manaan jirtu, abbaan manaa yoo? Hai. Ambari araba jechuun dhagee. Laa, haati manaa laakiin araba. Abbaan manaa Oromoodha. Ammallee haati asii. Afaan Arabaa likki beektaa? Afaan Arabaa laakiin Baran afaan Arabaan beeku beekte, itti haajameetiin bira dhufe, abbaan manaa abbaan mana kanaa Oromoodhaa malee. Abbaan manaa Oromoodha. Harkachuun hin danda'a dhiiroo isheen. Ammaan tanaaf hin jiru, laakiin haati manaa gabbaatee keessa jirti. Haajaaf gabbaatee jechuudha isiin. An silaa kaamma kan hin barbaadu abbaa manaati, xiqqishoo haajaa qaba jechuun, dawaa namaa godha jechuun dhaga'e beekte. Itti haajameetiin dhufe, ani afaan Arabaatillee hin beeku, namni hedduun akkinaan jedhan afaan Arabaa malee afaan Oromoo numaa wajjin haasa'u naan jedhan, namallee hin beeku biyya tana keessaa beekte, yoo illee afaan Arabaa beekte. Afaan Arabaallee maas, afaan Oromollee beeka. Jaartiin afaan Arabaatiin haasofti, laakiin afaan Oromollee ni fahamtee beekti. Ni fahamti jechuudha. Afaan Oromoo yoo natti dubbatu na jalaa dubbachuu ni dandeessi? Takka takka haasa'u. Kalaas akkas taanaan maal rakkoo qabu, waa waliin fahamaani ni turti dhiiru. Laakiin amma. Silaa nama miskiina moo? Miskiina otoo. Ani hin beeku beektee isaan illee warraan arras dhufe. Arramaan itti haasofne gaa'imeen eenyu inshaallah walumaa galatti rabbi khayrii haa godhu. Inshaallah dhufe jirtan. Dhuftee dhufu. Waalaikum salaam. Nagaa? Alhamdulillah. Jalatti. Eenyu isii? Haadha manaati. Haadha manaati. Akkam? Nagaa? كيف انتي؟ Alhamdulillah. شو اخبارك؟ Alhamdulillah. تعرفي أرومو ولا لا؟ شوية شوية. علشان كده سكتي. أنا اشتي بس حاجة منك. وينو زوجك؟ زوجي ما فيش. اشتي حاجة ضروري بس تتصلي له ويجي ما عمل ولا ايش؟ ما عمل معي. اشتي بس حاجة ضروري. انتي بس انا اشتي حاجة منك. ما يجي. متى يجي بس برجع انا ولا انا اشتي حاجة ضروري منه. شهر كده شي ما يجي. ابدا صح؟ انا فهمت بس كلموني ناس ما صدقتوا اشتي حاجة ضروري. زوجي تعبان. طيب اسكتي. يجي يمشي. شو وليد ايش تبغى؟ والله انتي داري هو مزوج قبلي مرة حقه عملته حاجة منه. هو ما إنسان خلاص ما بعرفني. يشوف صاحبه بعرف، يشوف مرته بعرف، ما بحبني ما بيشوفني قدامه أبدا. طبعا في سويت حاجة. أها. إيش تسوي؟ بس أنا داري بسوي، أنتي تعرفي تسوي. أنا كلموني يقولوا لي زوجك. اوكي ما كان يعرف يجيب ليش بعدين تسوي. أيوة إيش بسويها؟ يجيب ليش أنا؟ تجيبي لي أنتي؟ ايوه. ها تمام. بس لكن أنتي داري مشكلة. أنا ما بعرف اسمه هذه بالعربي بس بفهم منه. ايوه. هو إنساني بالآخر ما شوفني ويشوفني قدامه ما بعرفني أبدا. وهذا سويتي سير. أيوة هي سويته كذا سويته كذا بس لكن دلحين أمس أنا شفته هي تعمل له حاجة داخل البنطلون. أنا شفته هي تسكب هي راح داخل البنطلون وأنا فتحت البنطلون ما مش داخله. هذا ما يشوفوا وايد وايد يسووها كذا ما يشوفوا. انتي ما تشوفي. أيوة. أنا ما بشوفه هي غير هذه. ايوه ما تشوف تسوي بقد بعدين انتي ما تشوفي. كيف بقد بس. أنا شفته هي تعمل كذا تسكب أنا شفته بعيني. أيوة. وقت أنا رحت هنا ما بيش داخله. هي فادي قالت لي فتشي فتشته ساعة ما لقيت أي حاجة. وهذا ما يشوف انتي ما تشوف هذا تشوف لكن انت شفتي صح؟ أيوة. بعدين تذكري ما في. أيوة. هذا شيء ثاني ما تشوفي. الآن في أقولها. خلاص اشتي أنا دلحين اشتي ضروري يذكرني علشان في مشكلة بس إنساني. هو دلحين يروح بالشارع يعمل ياخذ قمامة كل مكان يروح يجلس يشرب ماء بالشارع كل حاجة بشوفه قدامه يشوف باخذه باكله مثل المجنون. بس أنا اشتي ضروري دواء دلحين علشان هو كمان يجلس بالبيت علشان ما يروح بالشارع كل حاجة اشتي ضروري حاجة هذا الدواء. انتي تعرفي اديلي اياه. ايوه يعرف. يو انتي تشتي فلوس انا بديلك اللي انتي تشتي. لا ما في مشكلة اجيب لك الآن. تمام يلا خلاص. Dubartootaa fi kabajamtoota keenya dhufeetiin jira mana sheekaa dhufee nama takkan beeku an biyya tana keessaa naman beeku firas keessaa qabu bulchaallee duraan nagaa wajji jiraachuu turree xiqqisha kumaashaa kanarra waliin mummufannee innillee amma garuu isallee dhiiseetiin jira nu birallee immoo dhudhufaa inni duraanuu anumaa xaashaa wajjin walii galee yaa'ii itti godha moosh ibsaa qofa isin anattuu. Gootee jirtiin isaa anuu isuma akkana waa balleessitu tana isii malee numaan jaa. Gisee Ibsaan Aashaa tana dhiisi nan jedhu, aboo isii wal nu barsiisin jeetiin Ibsaan illee loluun ture. Ammaan tana waa hundaafuu waa hunda godhuufittiin jira, nin godhaafi naan jette. An duraan jaarsa malee isii waan beeytu hin seene. Isiilleen afaan Oromoo hin beeytu, anis afaan Arabaa xiqqishoo xiqqishoo malee hin beeku. Hangaan beeku saniin itti haasee namaan waa itti godhe, siirii itti godhanii, tanaaf si dagatee dawaan si fidaa naan jettee kuttee. Hanga isiin dhuftutti isinillee yaa hordoftoota gaa du'aa'ii godhaafiidha. Ibsaan fayyeetuma Rabbii walumaan nu garsiisuun isinin jaa. Ta akkasiitii nu faana tura hanga dhumaa. هات. شفتي ليش؟ هذا تسوي مع أكل. مع ماء. كل يوم أنت تسوي عجين، فالي ماء، اسكبي، زيدي كت شوية، اسكبي، سوي كبزي. تسوي كل هذا مع شرب، هذا كله تسوي، لكن لا يشوفوا الناس انت. الناس. انت بس. أنا بس، والأكل عادي؟ اكل عادي، كله اكل تسوي سوي، لكن لا يشوفوا ناس. أنا وصاحباتي يشوفوا؟ لا. عادي. لا ابدا، انا وانت بس. أنا وإنتي وبس. ايوه. وإذا أنا بعجنه وبعجن لحالي، ما يدخل أي حدا. ايوه، تسوي مع مي. ها. تعجني، تسوي كبزي. ها. ايوه. مع كل حاجة. ايوه. تمام، يلا هي، شكرا. ان شاء الله يذكرش. إن شاء الله. ان شاء الله. سوي زيدي شويه شويه، بس انت انتبهي راسش، لا يشوفوا ناس. يشوفوا ناس، مش تمام. تمام، إن شاء الله، يلا. إن شاء الله. تمام، Bahuutiin jira mana isaanii keessaa, gadiin deemuu jira darajaa irra jechuudha. Hanga dhuma sagantaa teenyatti nu faana.